Maqaa kee cirootti dabarsa, maqaa kee cirootti dabarsa. Caammaa yaa kophee igirii, yaa kophee igirii, raachuu kan si qabee fikirii, amma maqaa kee namatti dabarsa, maqaa kee cirootti dabarsa, maqaa kee gawaatti dabarsa. እዛም ትክክል አያ፣ እዚህም ትክክል። ሆዳማሰማስ እምቢ፣ ሆዳማሰማስ እምቢ፣ ሆዳማሰማስ deebisi haq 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 jedhe namichi. Baddeeraachuu የቀላሊም ቃቹ ግርግሪ ዲሲ በእግዚአብሔር maal ta'e mucaan? Raachuu, soba kee kabajii, maakii fidii, soddaa kee kabajii. Maakiin live irra hin jirtu. Ati Raachuu, ati Amaaraa moo Oromoodha? Lakki, ani Shinaashaadha. Shinaashaadha. Ijoolleen tokko tokko immoo Oromummaa silxaanuma gootu. Maalidhaa? Inde maalidhaa? Intinaan Oromoo miti. Intinaan Oromoo miti. Maalidha silxaana gootan bar? Maali bro, Oromummaa kootiin waan lafa argadhe sitti fakkaate? Yoo si xaqqame fudhadhu. Ani Shinaashaadha iyyuu. Maalidhaa? Aha. Waan silxaanuma gootan Oromummaa kana. Intinaan Oromoo miti. Intinaan Oromoo miti. Maalidha? Aha. Maali, Oromummaa keenyaan lafa fudhachaa jirra miti bar በእግዚአብሔር. Indoom ajjeefamaa irra. Maaluma waanuma kuma waan silxaana goote bara haadhoo koo. Intinaan Oromoo miti. Intinaan Shinaashaadha. Intinaan Amaaraadha. Girgirrii dhiisi, brother. Girgirrii dhiisi. Amma immoo maaltu na aarsaa jira seetan? Foon haadha koo ila. Warri nuti intinaan Oromoo miti nuti jenne baay'ataniitu baay'inaan baay'ina Oromoo caaluuf jiru. Warrumti isin Oromoo miti jedhaman baay'ataniitu baay'inaan Oromoof jiru. Girgirrii kaastuu namni wayaa akka yaadiinsaa sitti hin tolle taana innaatuun inni bara Oromoo miti. Intiniidha misilxeedha bar minaaminettu. Maalidha? Waa kaastuu foon haadha kun. Dhiisaa, akkas Oromummaa walirraa murquu kana dhiisaa. Namnumti isin intinaan Oromoo miti jettan baay'ataniitu baay'ina Oromoo caalan. Gudidha bari isin bira, foon haadha kun. Maaloo akkami intinaan bichaggiroo ko, akkamittiin akkam goonaan, akkamittiin akkam goonaan, akkamittiin akkam goonaan, akkamittiin akkam goonaan, akkamittiin akka Oromoo akkamittiin akkam goona? ቆይ maaloo በእግዚአብሔር፣ በተለይ maqaa walla balleessii kana dhiistanii garmaamu tola. Akkamittiin akkam goona maaloo በእግዚአብሔር? Artistoonni keenya garuu waan baay'ee nutti himan bar. Ilaalanii ilaalanii dhumaa dubbiin isaaniitti toluu dhiisnaan dhumaa arganii arganii akkamittiin akkam goonaan, akkamittiin akkam goonaan, akkamittiin akkam goonaan jedhan bar. Qajuu ko agilaasii raachuu keef bagatti cabsitee, foon haadha ko. Garmaamu tola, foon haadha ko. Raachuu, ani fiqiriin na qabee sirraa itti tokko. Ani maal godhu, ishiin baay'attanii. Almost bar 1000 guutuuf jirtu warri narraa fiqiriin isin qabe. Hin baay'attan. Maal, akkumallee bakka akkum ta'u ta'u goggoonellee wal gargaarra innee turre. Akkum ta'u goggooneet wal gargaarra jennee turre, hin baay'attan warri fiqiriin narraa isin qabe. 1000 moo akkas guutu miti? Maal godhu, akkamitti wal gargaarra? Wal gargaaruuf hin tolu. Foonaadha. Ay dubartoota. Garuu nan mokkora. Amma danda'etti nan mokkora. Nan addaarrasa. Foonaadha kun nan addaarrasa. Dadhabeen jedhu. Dadhabeen jedhu. Jituu koo qashtii lubbuu foon amman danda'etti Oromummaadhas baay'isee. Gaaffii deebii Oromummaa deebisuu waan ta'eef akka qabsoottan ilaala, hamman danda'e nan yaala. Dadhabeen jedhu, akkas ta'een jedhu, nan yaala deebii keessa. Kuma Oromoon galaanaa hunduma isaanii fuudheen. Nan yaala, boodaadha gooddee dubartoonni keenya maata saqaayyoo fikiriidha. Of ciccirtaa lakke guyyaa tokko. Intiniin isinii godha. Mangistiidhaan mangistii bira deemeen investmentiidhaan lafa gaafadheen, yoo naa kenne mangistiin, mantiidhaan lafa guddaan gaafadhaa, yoo mangistiin lafa naa kenne, lafa sanarratti qorqorroo, mana qorqorroo guddaan ijaara. Achi kifilii, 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 kifilii godha. Amma kifilii 1000tti. Amma kifilii 1000tti investmentiidha yookaan dubartoota keenya gargaaruudha. Kifilii, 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 kifilii godha. Kifiloota immoo walittan sissiqsa ishii. Tokko irraa ba'ee yeroon tokko galu akka narra hin fagaanne. Kifilicha wal birattan sissiqsa ishee. Intini investimentiidhaan edda lafa fudhadhe, qorqorroo guddaa tokko akkuma magaazanii hojjedheen, kifilii tokko, kifilii lama, kifilii sadii, kifilii afur, kifilii shan jedheen kennana. Tokko akkuma kifilicha immoo wal bira bubuqsee tokko akka jaarsaatti qofaa ta'a. Idmeen deemeera kaa kanaaf. Kifilii tokko, kifilii tokko akkum ta'u goggoona bakka dubartoonni keenya. Yaa isiin 1000, amma namni biraa isin irratti dabalamutti hunduma keessan bira ga'uu qaba. Hunduma keessan addaarrasuun qaba. Bakka akkum ta'u ta'u goggoona. Inbox godhaa. Hinduu taraachuu koo. Jituu koo, maal godhu ishii, saba koo akkasittan dhiisaare. Ummata rakkatee kan ummata rakkoo keessa jiru kan akkamittan dhiisare. Ofii du'uu wayya bara. Namni 1000 du'uu mannaa, jituu koo. Namni of aarsaa gochaa hin jira bar saba koo. Ni duuta, dhiisii, lakkii, beeka. Gatii Oromummaaf kaffalamaa jirudha. Gatii ummata kiyyaaf kaffalamaa jirudha. Ganama ganama madirakii irratti waamtaa kana hunda bira deemtee hin dandeessu. Kunis intiniidha. Isa tokko madirakii godheen. Salaam. Hey, akkam jirta? Raachuu. Ah, akkam, nagaa keetii? Jirra, jirra. Isti harka kee Nama qabda? Isti harka kee akkas godhe, harka qalleeyyiidha moo intiniidha? Ayi, ati harka qalleeyyii miti, homaan jedhu. Hadha.